Guyyaa harmeen isiidhaa akka himtutti soomanaan soomana na kaasinaan jette guyyaa borumtii iidaa sana. Isii hirriiba bareedaa kana nagayaan akka raftu ijoollee isii keessaa yaamee kaasee yoo maxxansa seentu ibiddi san isii gube jette haati isiidha. Ibiddi san isii gubee harmee tiyya kottuu na baasmee jette halkan edaa bilbilaan na dubbifte jette. Harmee tiyya na baasi asiinaan jettee bilbilaan na dubbifte jette. Duuti silaa hin dhabdu waan isheen. Kabajamtoota fi hordoftoota du'aa'ii Rabbi mi'ooytuu haasofni isiidha akka daa'ima babbashaasha kokkofaltu Rabbiin nama gaarii hin dhiifatu addunyaa irratti. Akkuma namni addunyaa irratti jaalatu gaarii namaa ardiin tun illee jaalatti jedhanii. Hayaan nu biraa deemtee jirti obboleeyyan kiyya. Rabbi raamata siif haa godhu. Booyaniif nama hin deeffatan. Gaddaniif nama hin deeffatan. Rabbi jajjabina hunda keenyaaf nuuf haa kennu. Irra caala. Harmee isiitii garaa nama balleessa. Haadha isii deessee garaa nama nyaata obboleeyyan kiyya. Ayyuun too waa hunda kiyya jettee. Geelee tiyya jettee. Obboleettii tiyya jettee. Uumaa silaa isii biraa hin dabartu osoo nama hambifatanii. Abadan gonkumaa hattaa yoo shaaxira taanee irraa hiitanii talaachuu ni beektu. Dabbaa gaazaa hin tuqinaa. Dabbaa gaazaa inuma hin tuqinaa. Dabbaa gaazaa jechuun wallaahi laazim amma duraas akka nama fixeeru ni beekanii. Dabbaan gaazaa yeroo duraatiif miti. Dabbaan gaazaa akkana rakkisee irraa haasa'uun kiyya egaa sababa isaatti isaattiin tiyya hayaat. Hayaat sababa dabbaa gaazaatiin duute. Eegas booda nama asii irraa haasa'u jiru dabbaa gaazaa. Amma duraas dabbaa gaazaatiin nama du'e dhageetiin jira. Isin illee dhageessanii jirtan. Saniifuu waan biraa takkaa miti. Dabbaa gaazaa ofirraa eegaa please. Dabbaa gaazaa ofirraa eegaa dabbaa hattaa osoo nyaata godhuu jirtanii osoo irraa dhiisaa. Dhiisaa malee dabbaa gaazaa tuqna. Dhugaa himuudhaaf dabbaa gaazaa jechuun maal jeetiin isin hima? Ashaangultii bo'aan ergina please. Namni galchaa irratti lakkoofsa akka ergadhaa isiniin galchaanii haasoftuun himaa miti. Waan haasoo jiru hundina jalaa guddaa kan nama haasoo waan nama haasoo waan hin dhiisu wanta walaa jedhu dhukkuba akka malee dhukkuba jira. Ergadhaa isin erga isin nagaa ergadhaa. Fi tulsi. Bakka hin jiraa miti gadi sitti ba'uun natti ol. Namni hin duune ni jira. Namni hin duune kun tokko hin jiru. Namni guyyaa fi eeggata. Fakkeenyaaf addunyaa kana jechuun maal beektanii? Addunyaa jechuun keessummaa takka jechuudha. Amma fakkeenyaaf namoota ka'ee keessummaa isin bira dhufa. Keessummaa isin bira dhufa fakkeenyaaf mumkin ni oola ma dhufni malee ni gala karaa karaa. Addunyaa tana umrii irra nachuufa miti.